Akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network. Kun Oromiyaa Miidiyaa Network irraa kan isin dhiyaatu qophii xiyyeeffannooti. Qophiin xiyyeeffannoo torbaanitti yeroo hundaa haala siyaasa, dinagdee fi hawaasummaa Oromoo fi Oromiyaa guutuu gaanfa Afrikaa ilaalchisee hayyoota adda addaa, namoota adda addaa affeeraa, dhimmoota adda addaa irraa dubbannaa. Har'a qabsoo Oromoo fi gahee Qeerroo. Qeerroon akka maqaa kanaan naa qabamu kan barbaadu, maqaa jeneraal qabsoo Oromoo keessatti dargaggoota hirmaannaa godhaniif, kan shamarranis kan dhiiraas akkasi qabatamee naa ilaalamu. Mee sochii Oromoo keessatti gaheen dargaggootaa, gaheen Qeerroo maalidha? Amma maalirra jirra? Burjaaja'insi adda addaa siyaasa biyyaa keessatti uumamaa jiru keessatti, sirnoota dhufaa darbaa hunda keessatti nabsee isaanii gabbaraa, lafee isaanii cabsaa, dhiiga isaanii jigsaa, dargaggoonni bakka isaaniif malu maaliif dhaban kan jedhu irratti turtii Mahammad Deeksisoo wajjin godhuudhaaf deemna. Mahammad Deeksisoo, affeeraa kiyya fudhattee sagantaa kanarratti waan argamteef hedduu galatoomi. Tole, galatoomi Zaak, ulfaadha. Egaa kallattiidhumaan turtii Mahammad Deeksisoo wajjin goonutti oduun ceene dura yaadannoodhaaf gara duubatti deebi'uudhaaf gara yuunivarsiitii Jimmaatti deebine. Eebba bara darbee irratti Mahammad Deeksisoo osoo hin sodaatin, osoo duubatti hin deebiin sagalee isaa ol kaasee hayyoota mana hidhaa jiranii fi warroota harka OPD'tti ajjeefamaniif haqni argamu warra mana hidhaa jiraniif haqni kennamuu qaba kan jedhu gaafii gaafateef waan baay'ee akka ta'e yaadattu. Mee duubatti deebinee xiqqoo gara Jimmaatti isin deebifnee walitti deebina. Preacher, come on! Preacher, come on! Just the
Egaa yaadannoodhaan gara duubatti deebine, I think almost waggaa tokko guutuuf deemna fakkaata. Eebbi barana godhamee jira. Mahammad, eebba barana yoo argitu miira bara darbee sani akkamitti yaadatte? Eebbi barana yuunivarsiitiiwwan adda addaa keessatti godhamaa ture. Ka bara darbee irraa xiqqoo dursee godhame. I think bara darbe sababa koronaatiif achi garas dhiibameeti. Kan godhame eebba bara kanaa yoo argitu miira bara darbee sana akkamitti yaadatta Mahammad? Maal jedhee siif haa deebisu? Gammachuun na dhagahama. Sababni isaa yeroo silaa itti carraa argadhe fayyadame gaafa onne uummata kiyyaa keessa seenee onne uummata kiyyaatiin wal argadhe waan ta'eef akka eebbi dhufaa darbuu waan sana yaadadheen gammada beekan. Great. Wantummaan sababni sagantaa har'aa kana qopheessineef guddaanu gaheen qabsoo Oromoo keessatti dargaggoonni Oromoo, Qeerroon Oromoo, Qarreen Oromoo gochaa jiranii fi erga qabsoon sun bakka wayii yoo gahu xiyyeeffannaan argatan baay'ee baay'ee waan wal gitu miti. Fakkeenyaaf qabsoowwan sirnoota darban kuffisuu keessa godhame keessatti hirmaannaan guddaan abbootii keennaaf kabaja guddaa qabna. Waan isaan nu dhaalchisan irraa fudhanneeti. Waan har'arra geenyarra yookaan iddoo har'arra geenyarra kan geenye kabaja abbootiif kennaa qabaachuun akkuma jirutti ta'ee hirmaannaan dargaggoota qabsoo Oromoo keessatti qaban guddaadha waan ta'eef bakka isaaniif malu argataa jiran jettee yaadda waan gaafatan, waan itti wareegaman, waan dhiiga itti jigsan, waan lafa itti cabsan hiriyootuma mee waliin eebbifamte qabsoo keessatti iddoo guddaa qabanii kan hidhamanii, kan tumamanii, kan biyyaa ari'amanii eebbifamanii bahanii har'a hojii malee kan taa'aa jiran hedduun isaanii akka jiran hin beekaa. Dargaggoonni Oromoo qabsaanii bahanii iddoo isaaniif malu argataa jiru Mahammad? Egaa gaafii bareedaa fi baay'ee namatti toludha. Dhugama dubbachuuf hin arganne. Yoo duubatti deebinee yaadanna ta'e sirnuma amma jiruuf sirna kaleessa ture kana keessatti sababni isaa namatti jijjiirame malee sirni bakka hin jijjiiramne. Sirna jiru kana keessatti ijoolleen qaqqaaliin lubbuu isaanii osoo duuban jedhin kaffalaa turan hedduun isaanii jiru. Warri dhiiga isaaniitiin lafee isaaniitiin fuudhanii barcuma jara kan harka ka'an jechuudha. Warri fuudhanii dhiiga ofiitti fi lafee ofiitti cabsanii gatii itti kaffalanii fidanii jara kana as kaahan waan isaaniif malu argataniiru kan jedhu suni kabajni ijoollee kanaaf malu bilisummaa ture. Akkuma waliigalaatti bilisummaa uummanni keenyan arganne. Akka Qeerrootti ijoolleen kuni yoo of duuba deebinee yaadanne jara kana gaafa sirna fakkeenya TPLF tu buyya bulchaa ture jedhan ammallee isaanumatu bulchaa ture TPLF jedhanii itti sababachaa turan sanatti warrumti kun miimoorii nama liqimsiisaa turan, warrumti kun nama naaffisaa turan, warrumti kun itti dhala nama dhoggaa turan, gatii hamaa itti nu kaffalchiisaa turan fuunee finnee gatii hammas caalu kaffallee tarsiimoodhaan masakamnee wal dhageeffannee finnee bakka silaa gahuu qabuun gahamee ture qabsoon Oromoo. Ijoolleen akka atuu baantu lubbuu ofiitiif guyyaa tokkollee of duuba yaadin gatii hamaa akka kafalanii fidanii bakka gahuu qabuun gahanii turan. Gaafa sana keessatti warrummaan fuuldura dhaabataa gaafa sana ture dhufee bifa jijjiiratee akka bofaatti muuxatee ijoollee kanarraa fuudhe. Gaafa ijoollee kanarraa fuudhu wal hubannaan misunderstanding yeroo sana tureeni. Fidamee sirnuma sanarraa fuudhanii sirna sanatti kenname. Sirni sun immoo as deebi'ee ijoollee kana ulfinna isaaf malu irraa mulqee nama kaleessa tarsiimoodhaan isaan jalan masakamaa turan sana hidhee warra hayyoota biyyi tun abdii irraa qabdu dabalatee akkasumas ilmaan qaqqaalii hedduu nu dhabsiisee gatii nu kaffalchiise. Gatii sanas nu kaffalchiisee har'allee immoo ijoollee kana bittinneessuudhaaf, ijoollee sammuu ijoollee kanaa jidduutti waa wayii uumuudhaaf, ijoolleen kun gantuudha jechisiisuudhaaf waan garaagaraa dalagee jira, dalagaatiin jira.
Haa ta'u malee garuu ijoolleen kunniin gantuun turre. Hin gannes nama isaan kaleessa tarsiimoodhaan jalan masakamaa turan ilma Oromoo qaalii tokkoon qumaara taphatanii mana hidhaatti darbatan. Kana jechuun maal gochuudha? Ijoollee dhiiga ilmaan qaqqaalii kaleessaa sana balleessuu dhahuu jechuudha. Sagalee ijoollee sanaa miidhuu jechuudha. Garuu qabsoon Oromoo tun eenyus haadhaanii eenyus duubatti deebi'uu hin dandeessu. Namuma waan sana hojjetutti akka dogongoraatti, akka kutaa adiitti, xurii itti ofitti haaqee of bira darbuuf yoo taateen alatti qabsoo Oromoo namni tokkollee tarkaanfii sadii yoo isin fudhatte tarkaanfii takka oduu baddeebiseen achi guutuun guutuu oduu baddeebisuu hin danda'u. Isa kana hubatanii silaa warri nuti ijoolleen keenya galanni warroota wareegamanii lubbuu isaanii qaalii aarsaa kaffalanii guyyaa lamas haa ta'u sadiif mataa akkan wal qabannu nu godhan niif galanni haa ga'uuti. Ijoolleen kunniin gatii hamaa kaffalanii deebi'anii gatii dhabanii nama islaa isaanitti gatii godhe sanillee gatii dhoogguudhaaf akka yaalaa turan kuni beekamaadha. Qeerroon waan ati jette irraa ka'eeti kan kana hunda siin jechuu danda'e gatii qaba gatii argataniiru kan jedhuuf gatii argachuu dhiisi enumaayyuu faallaa kaffalameeti. Deebifamanii reebamuu, deebifamanii arrabsamuu. Akkuma sirnuma kaleessa keessa yoo turan sana isaan godhaa turan caalaa san daraniyyuu amma ijoollee kana hiraarsuu, mana hidhaatti darbachuu. Inni kun waan kaleessa ture caalaayyuu ijoollee rakkisutti kan jiranii. Kanaaf gatii isaaniif malu, gatii nuti bilisummaadhaaf kaffalle sana bira gahu osoo hin taane inuuyyuu nu fakkaatanii fira fakkaattee isaan sin bira nyaatte akkuma jedhamu sana nu fakkaatanii ka'anii hamma wayii duuban nu deebisuuf yaalanii siin jechuu barbaada. Mee Mahammad ammallee duubas haa deebisu. Nu hunduu hiriyyaa qabnaa, namoota waliin baranne qabnaa, namoota ijoollee gandatti beeknu qabnaa, ijoollee carraa adda addaatiin wal arginee wal beekuudhaaf carraa arganne qabna. Ijoolleen si waliin eebbifamtee baatee jirti. Ijoolleen haayiskuulitti waliin barattee jirti. Gama adda addaatiin oppiidiyoon uummata keenya waan ittiin sobduu fi angaarraas gama adda addaatiin diyaaspooraan takka takka ispuuniidhaan waa hafaa oppiidiyoon keette gaafa biyya dhaqanii deebi'an waan sitti himan keessaa tokko caasaan biyyattii hundi sirni biyyattii hundi Qeerroof qarree Oromiyaa harka jira. Eerpoortii yoo dhaqnu afaan Oromootiin nagaa nuun jedhu humna ibsaa deemnee yoo kafallu afaan Oromootiin nu dubbisu. Istiraakcharii muraasa irratti bakka qulqulleessituu fi bakka adda addaa akkana nama afotti mul'atan muraasa waa irratti daddarbanii gubbaa birookiraasii isaa haala ofii barbaadaniin mijeeffatanii guutuu biyyattii akkasitti to'atanii jiran. Mee ijoolleen waliin baratte, ijoolleen si waliin eebbifamtee baate gama adda addaatiin ka quba qabdu carraa hojii argatanii gaafiin isaan gaafataa turan deebi'ee fi nagaan qe'ee isaanii taa'anii kan jiraataa jiran mee ka hojjetaa jiran leekcharii sanarraa iyyuu mee haadhiif nuti nagaan qe'ee isaanii bahanii galaa kan jiran hangam jettee yaadda Mahammad? Egaa Zaak akkuma sila dubbadhe ollaan akkan bultee beekaa akka itti bule abbamatu beekaa jedha. Ijoolleen kun hojii argachuu dhiisiiti. Ijoolleen kun galateeffatamuu dhiisiiti. Deebi'amanii ammallee hiraarfamaa jiru. Ajjeefamaa jiru. Tariitii nuti warri akka nama tokkootti carraa rabbisiif taasisee carraa rabbiitiin namni si beeku ammoo fuuldura wayii teessee jirtu waan biddeenaa argachuu dandeessa. Ijoolleen garuu itti dadhabanii biyya san keessatti hiree fi hamilee isaanii uummata ofii godhatanii uummata ofiitiif jiraatuuf yaalanii yeroo hundaa'u beektaa silaa bilisoomne ture. Qabsoon Oromoo maaltu duuba deebisa jennaan yeroo baay'ee? Qabsoon Oromoo warra abbaa garaatiif dhiyaattee warra abbaa dhugaa jalaa fagaatte beektaa. Warra dhugaaf dadhabu jalaa fagaatte. Warra abbaa garaatiitti hin dhiyaatte. Ijoolleen kun galata argatanii yookaan hojii argatanii waan bar inumaayyuu gaafii mirgaa dhiisi, gaafii biddeenaa irra hin tarre, gaafii daabboo irra hin tarre. Biyya amma Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti akka ati beektu ka digrii qabu hojii barbaadata. Ka hojii qabu immoo digrii barbaadata. Waliin argu beeki. Osoo nama baratee akkasitti ijoollee qaroo kaleetiin biyyi kun deemaa jiraatte as osoo gahuu baanne as hin geennu ture. Sirna kanarra hin geennu. Sirna kanatu iyyuu sirna kaleeyyuu
ofuma mataa ofiitii of tolchate. Sirna ilmaan Oromoo ta'u osoo hin taane sirna ilmaan Oromoo gatii kaffalchiisu. Sirna warra kaleellee gatii kaffalchiise, warra har'aallee gatii kaffalchiisaa jiru waan ta'ee fi sirna hujii argachuuf carraa namaa banu miti. Kana akkasumatti qabadhuuti. Ijoolleen ani beekan hiriyyoonni kiyya akkasuma obbolawwan kiyya hedduun isaanii hujii malee kan taa'an beekna. Hujii cufaayyuu miti. Hidhamanii mana hidhaa keessatti kan argama. Kan hiraarfamaa beektaa nama meeqa lakkooftee dhiistaa dheebalu mana hidhaa jira yoo jette kan biraammoo achi jira. Eenyuun maqaa waamtee eenyuun dhiista. Amma inumaayyuu na saalfachiise ani. Namni Oromoo hidhama jira jennee lallabna gadi baane. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbata. Kuni maali? Gatii ilmaan Oromootii kaffalan. Kuni maali? Harka ilmaan Oromootii deeffame. Moo kan biraa biyya san keessatti waan hiwaayyaku sirna wa'ii luuccessuuf jecha warruma kaleessa gatii nu kaffalchiise teessurra tursiisuuf jecha biyya silaa ani hanga baradhee fi hanga wallaalummaa tiyyaa tanatti silaa beektaa wanti hunduu kan uummataati. Miliitariin kan uummataati. Bulchiinsi kan uummata. Akka tajaajilli kumuyyuu kan uummataa ta'uu qaba turaati. Har'arratti immoo wanti kumuu kan paartiiti. Bar iddoo biraa dhiisiti mana fayyaa deemte manni fayyaa paartiif dalaga. Inni kun maaltu kana fide? Ujoolleen tarsiimoo luucca'anii wanti Oromoo mataa isaanii dhukkubsu hireen arganne. Hiree dhabuu ujoollee keennaattu kana fide. Kanatuyyuu kana nutti fide ujoolleen gaaffii kan keetiif guutumaan guututti hireen arganne. Osoo hiree arganne bakka barbaannu geennetu. Kanaaf hireen akkasiin jiru. Exactly. Bara OPDO tokkoffaa keessattuu namni afaan Oromoo dubbachuu isaatiin kallattii hunda mil'ataa hin deemu ture. Bara OPDO tokkoffaa, OPDO lammaffaa irra jirra. Amma OPDO tokkoffaa keessa warra TPLF wajjin gaafa turan. Amma OPDO lammaffaan kan bara warra Amaaraa waliin jiranii waa'ee sirna gadaa ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira. Abbichuu ilma abbaa gadaa jedhan sana kaasuuf hin deema. Bara sana keessatti Wallagga keessa deemameeti finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa irraa qawwee itti dhachiiftee bilchiginnaan ergite uummata bifa amma jiru kanaan hin fidne. Bara OPDO tokkoffaa keessatti walloon eenyummaa isaatiin kabajamee akka hin jiraanne gochuudhaaf tattaaffiin adda addaa godhamus akka bara kanaa harmi irraa muramne akka bara kanaa karaa irratti dhaabsifamee nama yaalaaf deemaa jiru ambulaansii keessaa baasanii hin finne. Gaafii gaafanne nu deebi'uudhaa miti. Gaafanne irratti gaafiin biraa dabalamee uummanni Oromoo gaafii bara 2018 bakka itti dhaabsise irraa gaafii dabalataatu itti dabalatee jira malee wanti dabalataan argamee ammatti kan arganne qabsoo kanarraa kana fuune jennu hin jiru. Waa tokko isin dhageessisuuf deema. Bara hedduudhaaf tuffannee irra darbinee, bara hedduudhaaf waan adda addaa jennee irra darbinee miseensonni paarlaamaa fi caffee tibba kana gudii fishaa OPDO keessa jiru gadi baasuu eegalanii jiran. Uummataaf yaadanii odoo hin taane wal dhabdee qabeenya irra walitti bu'anii icciti adda addaa gadi baasaa jiru. Waan muraasa miseensa paarlaamaa fi aangawa naannoo Oromiyaa kan ta'e maqaa shaneetiin uummanni ajjeefamaa bahe uummata Oromootu maqaa shaneetiin ajjeefamaara. Shaneen taappeellaa uummanni Oromoo ittiin ajjeefamaa jiru jennee bara dheeraadhaaf dubbachaa turre. Ragaan kenna wanti nu dubbataa turre wanti akka icciitiitti isaan qabataa turan tibba kana qabeenya irratti wal dhabanii qabeenya horachuu irratti anatu sirri horachuu irratti wal dhabanii bifa akkanaatiin wal saaxilaa jiran tibba kana. Abbootiin gadaa karrayyuu shaneedhaan ajjeefamte jedhanii kominikeeshinii Oromiyaatiin OBN miidiyaa afaan propagaandaa bilchiginnaatiin warra karrayyuu kan ajjeese shaneedha jedhanii himaa turanii kunoo bifa akkanaatiin wal saaxilaa jiranii waan muraasa irraa dhageenyee haa deebiin. Sababtu tana mana asistu jechuudha. Tana mana asistu. Dhugaadha. Dhugaadha. Shiraa hojjetamee jira. Akkatti hojjetamee jira. Harayyuun dibicha qalattee halkan guutuu du'aayiis karaa sirna kabajattuutiin godhattee dhiiga addarra godhattee halkan guutuu wanta jechaa bulan gaafa 22
ganama polis ni dhaqee isaan marsee jechuun. Sababni polis ni dhaqeef ijoollee shanee nama lama. Kan polisatti kijiba himeetu polisni san fudhatee ijoolleetti dhaqee jechuun. Gaafa 22 sadaasa 22. Gaafa 22 gizeetti dhaqan nama 39 qaban jechuun. Nama 39 qaban. Nama 16 bosona basaqqee jedhamu geessaniiti jilbiiffachiisanii naasuu malee ajjeessan jechuudha. Naasuu malee. Nqabsoofne nuti tanaaf. Naasuu malee. Eega qabameewu namni maaf ajjeefama? Hidhuun osoo danda'amu? Mana murtii dhiyeessuun osoo danda'amu? Sababni ajjeefamuuf maal? Nam 16 jechuudha. Bosona basaqqa jedhamutti jilbiiffachiisanii fixan. Dhugaan tanuma. Lamaatu kana keessaa bahe kan ajjeefamin. Lameen bahe kana kan lubbuun bahe kanaatu dhugaa tana baase. Warra lamaan sana amma maqaa isaanii himnu jechuun nageenya isaaniitiif. Osoo maal jaa jechuun abbaan silaa waan kana gaggeesse. Osoo nama 28 nama 39 guutuma qabdan sanuu akka jirtu cicci gootani. Osoo akkas gootani bakka takka fixani. Oduun tun har'aan tana kaatee mootummaatu abbootii gadaa karrayyuudhaa ajjeesee tayyattu tun nutti hin kaatu turtee hambisuu keessanii sirrii miti jedhanii ijoollee poolisaa komatan jechuudha. Shaneedha jedhanii akkas godhan. Jarri shanee miti immoo. Uummata Oromooti. Harrayyuun nan laallattu. Yoo anaaf abbaan kiyya dhalchuu baatellee harrayyuun obboleeyyan kiyyaami Oromoomi. Egaa kana caalaa waan hedduutu jedhamee waan hedduu jedhameerraa kana beekaatu maan fudhadhee kanas Oromoodhaa yaadanii miti waggaa sadan darban hundi. Oromoon akkuma karrayyuun itti ajjeefamaa jirtu kana isa kaarbon kaappii wanni tips of iceberg akkuma jedhani waan godhaa turan irraa wanti xiqqoon faayidaan walitti bu'iinsi faayidaa isaan jidduutti uumamte dhugaa Oromoo bara hedduudhaaf awwaalamee waggaa sadan darban maqaa shaneetiin namni ajjeefamaa ture hundi tibba kana obboleessa Alamaayyoo Atoomsaa shaneen ajjeefte jedhanii kan nu dabarsaa turanis waggoota sadan darban maqaa shaneetiin guyyaa sadan dura nama 1,500 shanee 1,500 lafarraa haxoofne jedhanii kan dabarsan kana hunda waan of keessa qabate akkanatti gadi baasan. Ilma abbaa gadaa jechuun maal jechuudha Mahammad wanti akka gaafitti si dhiyeessu barbaada ilma abbaa gadaattu biyya bulchaa jira. Sirna gadaa keessatti warra kabaja qaban warra kabajni maluuf ajjeefamuudhaaf miti afaan hin taane iyyuu nuti warruma mootummama deeggaranii afoo dhaabbatanii iyyuu akkam jennee itti dubbanna jennee akka itti dubbannu dhabnee jechoota jennu iyyuu filannu kana bakka tokko walitti qabanii bosona keessatti mootummaan bifa akkanaatiin baasee ajjeesu. Warruma mee sirna kana keessa taa'ee ilma abbaa gadaattu biyya bulchaa jira. Yeroon ka Oromooti mootummaa Oromooti jedhuuf ergaa akkamii qabda Mahammad? Beektaa ija jabeessa irraa sirbiin fokkisu jedha Oromoo yoomammaa. Sirni kun ija jabeessa. Iji jabeessi immoo garuma gara galetti tola. Walitti neelaa xiqqoon gaafin neelaa sadiin harkaa taate sadiin iyyuu siif hin deebisa. Jalqaba irratti waa'ee wal boorachuu OPDO ammaa kana yookaas immoo gabbaatee wal arrabsu OPDO ammaa kana irratti waa lamaaf akka ta'e sii kaasa. Inni tokko hattee waliin rakkattee deebitee bifa kanaan dubbachuu jirti. Inni lammaffaa diraamaa gubbarraa dalagamaa jiru. Kana hundaa'u maaliif godhu jennaan uummata kana keenna kana wanti xiqqoon saspeensii godha. Wanti amma inni gabbaasee gabbahee yookaan immoo wanti isaan gabbahanii akka waan uummataaf dubbataniititti akka waan uummata nahaniititti dubbatan kun
ummata suspense godun qabaat wan kana maqaa kana nutti la maqaa kana maqaa shanee kana namni ittiin nu waamin hin jiru miti ka afaan beeku ka afaan hin beekne illee shanee jedha shanee hiike isaan beekne jechuu isa kana odoo falmuu taate osoo fuuldura dhaabbachuu taate kaleessa ture fuuldura dhaabbatuun har'a garuu ummata keenna hidhamtoonni siyaasaa hoggantoonni oromoo mana hidhaa garaagaraa keessatti argamaniifis akkasuma jajjabeen ijoolleen qeerroon oromoo mana hidhaa keessatti argaman gaafii ummanni gaafataa jiruun akka luucca'ee waan tokko deebii hin arganneef ajandaan kun ummata dhufee burjaajessuutti akka jirutti ilaala an akka nama tokkootti jechuudha. Inni lammaffaa immoo waanuma fuutee rakkatte gara keettu dhabdeet waan akkasii haasawu. Waa'ee abbaa gadaati irratti ilma abbaa gadaa kan jedhuu fi gadaanuu bakka hin jirtu waa'ee ilma abbaa gadaa na gaafattaa. Gadaan sirna keessaa nama keessaa ajjeefame. Gabbahee lallabatin. Gadaan akka gadaatitti luucca'in. Gadaan halangee lafa kaa'ee teessoo ofii qalama iskiriiptoof bololu. Gadaan murtii lafa kaa'ee, murtii ofii lafa kaa'ee, murtii hambaa lafa kaa'ee, murtii gadaa lafa kaa'ee biiroo keessaa haasa'uuf bololu. Gadaatamtu lafa jiraa waa'ee ilma abbaa gadaa haasa'u. Rakkoon qabu. Osoo dhugaadhuma nama amma beettaa harka dhiqachuu, harka ofii qulqulleeffachuuf kana haasa'amaara. Ebalu herreega walitti bu'u, herreega ofirraa buusuun kun hin taati. Kaleessa abbaan gadaa ajjeefame har'a abbootiin gadaa masara keessaa ummata ajajuudhaaf gara masaraa deemu. Kaleessa ilmi xiqqaan kararra ajjeef gaafa ila osoo gaafa ani teepha nyaadhu osoo gaafa ani killee hatu ayyaan harkana dhoofte lukkuttiin lufuu jedheedhaan osoo gaafa lukkuu hatummoo ayyaan harkana dhoofte sangatti lufu. Osoo gaafa isaan jalqabe ilmaan xixiqqoo kararratti ajjeessan abbaan gadaa afoo dhaabate ilmumti isaan kenna jedhanii kaleessa gadooma kennanii fi gadaa lallabaniif sun har'a gatiin nun kaffalchiisu ture. Gatiin nuti kaffalaarru kun hundu waan nuti ofii goone. Nutu ilma abbaa gadaa jedhee sirbe. Bar oromummaan afaaniini miti. An oromoo ta'uu kiyya. An oromoo namni tokko jennaan gahaadha. Garuu aantummaa inni saba isaatiif mul'isiisu. Ilma abbaa gadaa ta'uu sirna gadaa keessa kaleessa turte san kan mul'isiisu. Waan tokko as bahanii dalaguu dadhabuun immoo kuni rakkoo cimaa waan silaa nama qaanfachiisu. Ilma abbaa gadaa jechuun hin ulfaatu. Kuni amma wanti amma deemaa jiru kunniin tapha diraamaadha. Diraamaa nutti gaffidan kanaan ammallee gowwoomne. Ammallee suspeensi taane waan gaarii akka waan nu hojjette waan dhugaadhuma. Garuu dhiigni ijoollee qaqqaalii akkasiin lafa nam'ite. Dhiigni Amaanu'eel tokko waamuun mara waamuudha. Akkasitti rasaasa mormatti fannifachiisanii adda babahii irratti ajjeesan. Dhiigni Acee, dhiigni Abdul Jabbaar, dhiigni Daadhii, dhiigni warroota ani afaaniin hin waamini. Itoophiyaa miti Oromiyaa diiguu deema. Haqa qabu. Sirna kaleessa Itoophiyaa kaleessa diigamteef jecha warra har'a Oromiyaa diiguuf deemuun ilmaan abbaa gadaa jechuu dandeenya. Warra kaleessa waan kaleessa ta'e bara Itoophiyaaf osoo nahanii walloo Teediroos irraa as eegaliiti sirni biyya kana keessa jiru ilmaan Oromoo gatii inni kaffalchiise tilmaan. Ilmaan warqituu irratti waan ta'e. Achii ka'ee hanga dhufee bahaaf lixa Oromiyaa waliin gahe. Kuni hundi gabaabsuudhaaf waan barbaadeef tuqeetuma dhiisaara hin galaafi. Oromoon waan kana keessatti gatiin baasin hin jiru waan ta'eef kun hundi osoo jiru har'a nuti sirna gadaatiin bulaarraa abbaa gadaati ilma gadaati kan ani hin fudhan. Enumaayyuu oppiidiyoon har'a jirtu tun oppiidiyoon kaleessaa oppiidiyooma turte. Oppiidiyoon har'aa tun orjinaalii sirna kaleessaati.
harma farka murani akka ababa yu fakaka yu sani tunutun isisani yo. Ilman ha dafi abba ajesani ilmanama yatima godani yo. Akku motumma tirisani akka durriyet ilmanama ajesani yo. Inni kuni wa e gada kan jadufi zak isa kana ummat mafdisi. Because akkamitti sirna gadaa jennaa daa'ima xiqqoosi jechuun abbaa gadaati. Gadaanuu bakka hin jirtu, gadaan bakkaa kaate. Oromoon gaafa gadaan bakkaa ka'e sirnaanillee bakka kana dhabe. Odoo gadaan bakka jiraatte Oromoon walii gale yoon alaa gale. Nama gadaa tana luucceessee deemuuntu har'a maaliif ijoolleen akka kaleessa gabbahanii gabbahanii hiriiranii maaliif akka kaleessa falmatanii afoo dhaabbatanii falmatuu dadhaban nama isaan luucceessuu dhaban. Kaleessa sirnaan luucceffamaa turan. Kaleessa taarsiimoon luucceffamaa turan. Har'a garuu namni kallattii kanatti isaan qajeelchuu dhabuu isaanii irraa jireenya itti qaalessanii nuuf bitame yoo nuuf hin bitamne akkana si goona jedhanii jireenya ijoolleetti qaalessanii ijoollee afaan qabaa jiru. Ijoollee kaan immoo hidhanii mana hidhaatti darbatanii bira taa'aa jiru. Kanaan sirna gadaallee ilma abbaa gadaallee aniin jedhuuni uummanni immoo waan jedhuun isa beeku. Ayyee hedduu galatoomi Mahammad gara xumuraatti deemaa jirraa egaa gaaffiin hoggansaa uumamuun gama adda addaatiin rakkoon cimaan uumamuun akkuma jirutti ta'ee waan tokko immoo qeetti dhufanii akkanatti nama ajjeesaa nama hidhaa wama qabaniin darbatanii self defensiin international ruuliidha internationally recognized ruulii ta'e yookaan seera ta'edha. Egaa qeetti ilmaan Oromoo bifa akkanaatiin fixaa qeetti dhufanii ajjeesaa qeerraa fuudhaa bakka itti hidhame maatiin akka hin beekne godhaa mana hidhaa keessaa baasaa ajjeesaa dubartii bakka adda addaatti gudeedaa naannoo biraa irraa nama affeeranii fidaniiti Oromiyaa keessatti akka namni dhumatu godhaa kan Wallaggaa arra ani waa maxxansuun na jibbisiiseera. Peejii dhuunfaa kiyyarratti dhiifama naa godhaa waan adda addaa ergamu kana hunda baasee haga maxxansuun na jibbisiisuu gahee atroosiitiin Oromiyaa irra gahaa jiru yakki Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru baay'achuurraa kan ka'e kam godhee kam dhiisaa. Kana godheen qalbii namaa cabsa haga jechuu gahee jira jechuudha. Mee walumaa galatti waan deemaa jiru kanaaf waan kana akkamitti ofirraa dhaabuun danda'ama? Akkuma ta'an ta'anii ajjechama kana ofirraa dhaabuudhaaf hanguma danda'aniin dargaggoonni wal ijaaranii akka dur ture sanatti hoggansa waliigala gubbaarraa tarsiimoo kaa'uuf illee yoo dhaban akkuma ta'an ta'anii waliin qindaa'anii rakkoo hamtuu kana keessaa bahuudhaaf qaawwi wayii hin jiru. Qaawwi ittiin falmachuu ittiin ofirraa lolachuu danda'an wayii hin jiru. Akkanumatti hoggansa hin qabnu jennee cadhifnee teennee nyaatamnaa qeetti kan jedhu akka nama warra qabsoo ture sana keessattis quba qabaachaa ture akka nama fuuldura dargaggoo Oromoo ba'ee falmaa ture tokkotti ergaan Qeerroof qarree Oromootiif qabdu maalidha Mahammad? Hinjira Zaak. Hinjira. Dhugaadha. Ani erguma dhaladhee gana ga'e akka Oromoon xiqqeessaniif akka Oromoo xiqqeessuuf yaalan uummata xiqqaatee fi haga saba Oromoo namni reeppi ta'een jira. Haga saba Oromoo namni ajjeefameen jira. Kan uummata xiqqoo garuu hin dhagaane. Keenna sagalee dhabe. Kana maaltu kana nu fide? Nutuyyuu hayyoota keenna tuyyuu nu leeccisuu dadhabee. Nutuyyuu utubaa tokko jalatti mana ijaarratuu dadhabee. Kanatu kana nu fide. Ammallee. Rakkoo amma kaasaa turre kanaaf furmaata kan ta'u deebinee gaaddisa tokko jala ijaaramu. Namni bishaan nyaate hoomacha qabata jedhu. Warri kuni dhumeefii jira. Waan dhumeefiif ijibbaata falmataaru. Namni ijibbaata falmatu sijjeesuun dhiisu. Nama ajjeesuun moo'amuudha odoma jedhan nama ajjeesaa jiru. Warri moo'ame namuma ajjeesa. Ijaaramuun keenna kana qofaa fi difeensiin keenna kana qofaa fi sirna tanaa fi kufaatii sirna tana boodaatiif illee nu fayyada. Isee yeroo biraa itti deebina. Uummanni Oromoo kufaatii bilisiginnaa booda akkamitti of luucessuu qaba kan jedhu suuta dubbanna. Garuu har'arratti isii tana biraan geenye kuffisuudhaaf maal gochuu qabna kan jedhuuf wal jalatti ijaaramutu nurra jiraata. Seeraan ammas bakka deebi'u wal dhageeffachuu.
Tanda toko former teja. Toko cacing ke sabai wabit teteh lalina. Mana jigujela ke endemina isin rajiga. Wan gubatu ke sendemina isin wajigubatu. Kuni wan umada. Wan tortora. Wan tortora kalesa iga flafe tikapaltan sana artale walitidebe ani bakka toko fi sagale toko falmachu chufatu format. Ennikun nufista e nama hak oromotif oromumatif falmatu furman isa kanako. Kanafi yu an wamicha obboluma ummata kiyaf godu amalle ojrate warra ijibata falmatu tan ofittillalina hulantun takale qalan ulfat hula ulfata bira darbine dufne wanti isin ulfatef tarda wanuti akkaref nutu dubanne ilma abba gada jenne lalle fi male din ilma oromot ulfatem be warma farka yu murame tin ulfan kanaf bara gadan du kes abban gada du kes settil me abba gada habulu jechun ani I don't know ilma bagada kama bulchu af ilma bagada kama akbulchu barba amma sanirra debiati seena nufata adida bakette ejenne bakette labanne wajjin harda wangari wajjenne yokunne awalle kenna sinurga namni swangari nurra dubbat borugaru seena dala dala kenna nugafat kanaf jecha wan nuluch namu nuluch esodabne wantuman isan kalesa kumara qali oromo tokkon kumara tabatani hayota oromo mane hidatte guranifi akko ujolle kana fi hawasa kana namne luce sun jiranne kana hubatani akka gaddisan irrafu dami akka gaddisa daban kana hubatani gaddisa defachu qabatu formani self defense isa kana cof gaddisa godachu qabatu gaddisa sane fi mo akka mi gona kan jedu walitte devin Hey, Muhammad, heddu galatomi kanuma jollen ken hamile horatte wallagete beka arra kabenye horachu sinifakachu danda namonni murasa kessa pigo dani nama murasa tiwa kennu malani nama murasa waitti kennani miti orra kabenye bile na kabuyu wango dajirane arguda fe bakke heddu dakuni sinirran eggamu duresu mananno ke sanjuru rakko isarra gahajiru rakko isarra gahajiru laalun gahada qabeenya horatame baradeera daf qabani namonni taani arraarka duwata ani mana hida ke saggalani ran heddu gama addaddatin worri faida argatani yukuno faida ratti wal labbi santa sisajiran argajirtu arra investorri gurguddon oromia kessa jiran maqaan nama investora nama biraha ta umale duban yokan gare shimallisi tujira yokan gare damallashi tujira yokan gare ararsa tujira qabeenya hunda worri bara TPLF kessa qabeenya horate nutare damagera wal labden tibakana video kessatti umamte uga oromo jalangabasa jirtu tana wakachun kamnu kesan ugan oromo bahajirti nuf yadani nuf nuf gaddani duntani ajjechan nurature kun wanharra abboti gada karayu ratti jalqabe miti ajjecha wogga sadi cala walirra de manurra dufe ajjecha sirnota darban hunda kessa sirna opidion kessa turte kabara digdami torballe kan ammalle walittanse kan amma mo kessattu irra hammate kan dufe ajjecha kanas ganutti majirani qabeenya horachu ratti waldabde tumame jira kalesa wanto kojede barrese ture ingeniero talaman university kesa ebifamani bahani engineer tokko tikko barumsa andaddaba tokko cimada kan cima kuni kan daddaba kana akuma ebifamani bahani yolalu kan daddaba kun qabeenya ne akkamale oldeme kan cima kuni male bo woluman ebifamne bane cimin sabarnota tinisi o jinis anumatu sitara akkami qabeenya kanatto ratte jennan saayiti bakketto jetu fideti foki sanagarta jedenne foki kam jennan foki acci gudda muddatu san jennan me akka ogumma isanit sketch plan isanam muddis jedenne sketch plan isayo timuddis foki insa baaye gudda kaijan argumo wantikada malinni kasiram muddatu fkaacci ram muddatu garagara jennani percentin shantama isa kisi kesa nese nejira. Projekti wan heddu fuda de percentin shantama shantama angara kisi ko de fadde sibira tari jennani. Kunisi inafad anke deme lafad tikennani. Projekti tikennani. Ennimo kan kum percentin shantama nirakuta tugara percentin torbata mishan saddetama ol guddise. Bira tari inni lammafa mutanno rafuda tekun jechu. Amma wal labdenu mame jaru makanni lamaan jiddutti wal labdenu mame akkamitti
karaa hannaan itti mudhiseen namichi kun nabira darbee deema jedhanii walitti naaffanii qaama seeratti wal saaxilanii dhuma irratti lamaan isaaniyyuu qabeenya hataa turan san osoo ittiin fayyadamin harkatti fashalaa'ee lamaan isaaniyyuu to'annaa seeraa jala oolanii jechuudha. Amma qaamni seeraallee jiraatee qaama kanniin hattuu kanniin lamaan fidee bakka tokkotti seera dhiyaassu hin jiru. Waldhabdeen isaanii waldhabdee qabeenyaati. Qabeenya naturra horachuu qaba. Tokko DC keessatti mana qaba. Tokko Atlaantaa keessatti hoteela qaba. Kan DC keessan mana qabu sun kan Atlaantaa keessatti hoteela qabuun ani mana qofa bitadhe attamitti hoteela bitattee irra narra tarteedha dubbiini. Tokko faabrikaa bishaanii mana keessaa biyya keessaa keessatti. Sheerii guddoo qaba. Kun faabrikaa simintoo keessatti sheerii guddoo qaba. Kun daldala caatii keessa seenee jira. Silaa dargaggoon Oromootu iddoowwan irraa fayyadamuu qabdi. Iddoowwan carraa hojiitti argachuu qabdu. Mataa isaaniiti iyyuu ofii isaaniiti qabanii irra wal fixaa jirani. Waan irra wal fixaa jiran kanaan guyyaa tokko qilee wal seensisuun isaanii hin hafu. Dhugaa Oromootu jira. Dhiigni si harka jiraannaan. Guyyaa tokkollee bakki ati geettu hin jiru. Ija uummataa jalaa dhokachuu dandeetta. Dhiiga uummataa jiksitee dhiigni garuu hordofee nama qaba. Kana gadaa Oromootu jedhaa, kana safo Oromootu jedhaa, kana sirna Oromoo irraa barannee, kana abboota keenya irraa barannee, abboonni keenya waan biraatii miti. Maallaqa konkolaataan nyaadhu yoo jedhan, maallaqa balaan fudhadhu yoo jedhan, safuu qabanii, safuu sana keessatti namni dhiiga balleesse oduu seeraa nyaatee hin qoratamin dura. Abbootii jaarsa biyyaa jala dhaqee luka jigee nama ebaluuttu harkan nagalaafatame maal godha jedhee dhiigni sun balaa itti fidu dhaloota dhaloota isaarraa hambisuudhaaf sirna gadaa jechuun sirni gadaa dhugaan Oromoon itti bolaa ture wantoota akkanaa of keessaa qaba. Jarri har'a wal fixaa jirtu qabeenyuma Oromoo saamtee irratti wal qoodamiinsa irra wal fixaa jirti. Hattuun waliin saamteeti qoodama irra wal lolta akkuma jedhan jechuudha. Isa babal'ifnee itti deebina. Waan hedduutu jira. Waan hedduu ta'uu deemuu jira. Ganaa wal hidhuudhaaf deemti. Ganaa walitti kaaftee dhiiga uummata irraa jigsaa turte san, dhiiga uummataa jigsaa turte san walit jigsuuf deemti. Waan hedduutu jira. Diraamaan isaanii yoo deemu addaan hin kuttuunii laalteetuma wama jidduu jirurraa wama xiqqoo qofarraa fuuta malee diraamaan deemaa jiru kana caalaadha. Sanniin hordofnee sinii gabaasnaa Mahammad dhuma irra kun na hafee kana jechuu qabaa wanti kun hin kaane wanti jettu yoo jiraate jedhiiti mata duree biraatiin dargaggoota adda addaa sinii affeera tibba kana dargaggoon egaa akkuma beektan dhiigaa fi lafee ofiitti kafalaa gaafa dubbachuu gaafa aangoon dhufummoo gara duubatti dhiibamuun tunis gama adda addaatiin waan qeequmsa adda addaa kaasu lafee fi dhiiga gaafa gabbaran gaafa geeshootumaa. Kan hin agarre gaafa farsoo akkuma jedhan sana gaafa afootti waa dhuftu kan afoon mudhatu kan biraati sana yeroo biraa babal'iftee itti deebina ammaaf kun na hafe kana kaasuu qaba wanti jettu yoo jiraatte carraa sii kenneeti qophii irraa kanumaan xumura Mahammad. Okay galatoomi homaa wantaaf hin jiru guddaan waanuma beeknu wanti Oromoo immoo osoo dubbatanii waan nama jalaa dhumuu miti. Qalaa tokko karama biraatti nama dabarsaa deema. Haa ta'u garuu dhuma irratti wanti ani jedhu uummataan of hin dagatinaa jedhaan of hin dagatinaa of daguu waan baay'ee nu kaffalchiisa. Har'as taanaan ijoollee isin biraa hidhamtee mana hidhaa keessatti dararamaa jirtu kaateenaa itti kaahanii rifeensa irraa haadanii wabiifaa akkasuma ijoollee baay'ee iddoo garaagaraatti rakkisaa jiran quba qabaadhaa wal quba qabaadhaa yeroo biraatti bal'isnee walitti deebina dhugaadhaa. Omaa miti jabaadhaa. Bara bofti nama nyaate lootuun mataa namarraasti jedhani kuni baratu kana nu godhe bara immoo baratu namarraa jijjiira. Bara sanammoo nuti itti iddooffannee itti ciniinnannee waliigallee bakka tokko sirna tokko jalatti luuccofnee ofirraa jirsuun nurra jiraata. Isuma kana isiniin jedhaa horaa bulaa ulfaadhu atiillee galatoomu. Mahammad hedduu galatoomii walitti deebinaa tibba kana yookaan yeroo takka walitti qaqqabamnee waliin taanees dhuunfaanis qeerroof qarree adda addaa qabsoo kana keessatti muuxannoo qabaachaa turan adda addaa akka isin affeeru asumaan waadaa galaa Mahammad qophii har'a kanarratti na wajjin argamtee turtii gooteef hedduu galatoomiin jedha. Tole.
Egaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork qophiin har'aa qabsoo Oromoo fi gahee Qeerroo jennee Mahammad Deeksisoo wajjin turtiin goone kana fakkaata. Dargaggoota adda addaa isin affeera tibba kana akkuma jechaa ture sana dargaggoon Oromoo yeroo qabsoo qofa ka barbaadamu yeroo kaan yeroo dubbachuus hayyummaan isitti tola, dubbiin isitti tola, qabsaa'uun isirraa tola. Gama hundaan dandeettii isaan qaban kana warroota carraa dhabanii carraa dubbachuun arganne gama adda addaatiin affeeraa. Dhiyeessu itti fufna. Qophiin kiyya xiyyeeffannoo kan dhimma siyaasa, dinagdee fi dhimma hawaasummaa uummata keenyaa irratti xiyyeeffatu torbee torbeedhaan isin dhiyaatu. Ka torbaan kanaa kana fakkaata. Qophii torbaan dhufuutiin hanga wal agarrutti turtii gaarii qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork biroo wajjin godhaa'edha. Qophiiarraa kanumaan hin xumura. Thank you.